Gubbaa kanarraa gadi kaasee Nagaatti saba koo nagaatti afiraa bakka deebi'uun hin jirre deemeera ganda akiraa. Ilaa yaadha koo ilaa yaayyilee nagaatti siin jechuuf carraan arganne al tokkoof bilbilee. Osoo karaa deemaa jiruu bakka hin deebine dhaqeera beellama wajjin qabnu sinirra eeginan haqeera. Ilaa yaa abbaa koo ilaa yaa abbilee nagaatti siin jedha jabaadhu atillee. Ani silaasi bakka hin deebine deemeera abbaa koo amaana ilmaan koo hadaraa. Ani silaasi bakka hin deebine deemeera ilmaan koo naaf guddisi abbaa koo hadaraa. Ilaa yaadha warraa koo ilaa yaa ilmaan tiyya ani fedhee godaane dhumate guyyaan kiyya. Akka ol deebi'ee nagas hin gaafanne bakka deebii hin qabne akiraa godaane. Akka ol deebi'ee nagas hin gaafanne bakka deebii hin qabne akiraan godaane. Abdii Baalee obboleessa koo Rabbiin jannata firdawsii si haa gammachiisu. Bisuma kee Rabbi jaalladha. Barsiisonni Copha beekumsa keenyaa sooruuf sammuu keessanii kan nu eeggataa turtan hawwiin daree teessanii maatii idilee keenyaa kan wal araadnu guyyuu dhufuuf karaarra turre isin dharraanee nuyyuu garuu dhufuu hin dandeenye akka kaleef dheengaddaa tasa isinitti bannee deemneerra karra gaddaa. Baradiin koorsii isaanii erga ga'ee hooqaataa duroo waqtiin argamuu maaf barfatanii laataa. Kalee yeroo kanaa ooyoona daree lixanii dhangaa fidanii dhufan nu sooranii fixanii nu toomufaatiin qabnu jaalalaan waliin turraa nagaa dhumaanii laata har'a barfachuun nurraa jettanii yaadaaf yaaddoon hin ilaalinaa karaa biyyan galle deemneerra sabbataan hidhaa garaa. Wallaansoo biyya lafaa ba'aa meeqa dandeenye qarsinee sin barsiisaa waliin har'arra geenye. Maaddii keenyarraa siniin waakkii malee nyaachisaa beekumsa tuullaan hirree galfata sin baachisaa har'as sin bira dhufuuf galaa qabannee kaane akka tasaa karaatti akka hin malle taane abbaa keessan lammataa akka tasaa dhabdanii osuma gubattanuu gaddaanonnee cabdanii dhugaa kana amanuun otuma siniif gamuu nagaatti barattootaa nu hin eeginaa lamuu. Goloonnee keessan keessaa bakka hin badne nu kaa'a. Imaanaa keenya fuudhaa ilmaan keenyaan nuuf ga'a. Isiniif ibsuuf jooraa gubannee rakka shaamaa. Maatiif biyya keenyatti nagaa keenya nuuf dhaamaa. Jedhanii sokkani kaa wayita karaa maqanii balaa konkolaataatiin biyya hin galle dhaqanii. Gumbiiwwan beekumsaatu tuulamanii bakkatti tasanurraa godaanan jumlaadhaan al takkatti. Baay'ee nama sururaa gaddi nu keessaan ba'u. Lubbuun jaraa qaqqaaliin kan jannataa haa ta'u. Hallayyaa san keessa jigee laa hawla walaa quwwata illaa billah. Gubbaa kanarraa gadi kaasee Jedhan barsiisonni Copha beekumsa keenyaa sooruuf sammuu keessanii kan nu eeggataa turtan hawwiin daree teessanii maatii idilee keenyaa kan wal araadnu guyyuu dhufuuf karaarra turre isin dharraanee nuyyuu garuu dhufuu hin dandeenye akka kaleef dheengaddaa tasa isinitti bannee deemneerra karra gaddaa. Baradiin koorsii isaanii erga ga'ee hooqaataa duroo waqtiin argamuu maaf barfatanii laataa. Kalee yeroo kanaa ooyoona daree lixanii dhangaa fidanii dhufan nu sooranii fixanii nu mufaatiin qabnu jaalalaan waliin turraa nagaa dhumaanii laata har'a barfachuun nurraa jettanii yaadaaf yaaddoon hin ilaalinaa karaa biyyan galle deemneerra sabbataan hidhaa garaa wallaansoo biyya lafaa ba'aa meeqa dandeenye qarsinee sin barsiisaa waliin har'arra geenye. Maaddii keenyarraa siniin waakkii malee nyaachisaa beekumsa tuullaan hirree galfata sin baachisaa har'as sin bira dhufuuf galaa qabannee kaane akka tasaa karaatti akka hin malle taane abbaa keessan lammataa akka tasaa dhabdanii osuma gubattanuu gaddaanonnee cabdanii dhugaa kana amanuun otuma siniif gamuu nagaatti barattootaa nu hin eeginaa lamuu. Goloonnee keessan keessaa bakka hin badne nu kaa'a. Imaanaa keenya fuudhaa ilmaan keenyaan nuuf ga'a. Isiniif ibsuuf jooraa gubanneen rakka shaamaa. Maatiif biyya keenyatti nagaa keenya nuuf dhaamaa. Jedhanii sokkani kaa wayita karaa maqanii balaa konkolaataatiin biyya hin galle dhaqanii. Gumbiiwwan beekumsaatu tuulamanii bakkatti tasanurraa godaanan jumlaadhaan al takkatti. Baay'ee nama sururaa gaddi nu keessaan ba'u. Lubbuun jaraa qaqqaaliin kan jannataa haa ta'u. Nagaatti saba koo nagaatti saba koo nagaatti afiraa bakka deebi'uun hin jirre deemeera ganda akiraa nagaatti saba koo ilaayaa nagaatti saba koo nagaatti afiraa bakka deebi'uun hin jirre deemeera ganda akiraa ilaayaa dhakoo ilaayaa ayyilee nagaatti siin jechuuf carraan arganne al tokkoof bilbilee. Osoo karaa deemaa jiruu bakka hin deebine dhaqeera beellama wajjin qabnu sinirra eeginan haqeera. Ilaayaa abbaa koo ilaayaa abbilee nagaatti siin jedha jabaadhu atillee. Ani silaasii bakka hin deebine deemeera abbaa koo amaana ilmaan koo hadaraa. Ani silaasii bakka hin deebine deemeera ilmaan koo naaf guddisi abbaa koo hadaraa. Ilaayaa haadha warraa koo ilaayaa ilmaan tiyya ani fedhee godaane dhumate guyyaan kiyya. Akka ol deebi'ee naga isin hin gaafanne bakka deebii hin qabne akiraa godaane. Akka ol deebi'ee naga isin hin gaafanne bakka deebii hin qabne akiraan godaane. Abdii Baalee obboleessa koo Rabbiin jannata firdoosi si haa gammachiisu. Bisuma kee Rabbi jannata haa taasisu. Laguma seena gaduma beekan. Bakkuma seena bakka iddoo biraa miti malee. Kun boo'eella. Allayyaa san keessa jigee laa hawla walaa quwwata illaa billah. Gubbaa kanarraa gadi kaasee Rooba geesse? Laguma seena gaduma beekan. Bakkuma seena bakka iddoo biraa miti malee. Kun boo'eella. Allayyaa san keessa jigee laa hawla walaa quwwata illaa billah. Gubbaa kanarraa gadi kaasee Rooba geesse? Laguma seena gaduma beekan. Bakkuma seena bakka iddoo biraa miti malee. Kun boo'eella. Allayyaa san keessa jigee laa hawla walaa quwwata illaa billah. Gubbaa kanarraa gadi kaasee Rooba geesse?